Rabbiin jaalate dalagaa isaanii, isaanillee Rabbirraa jaalatan. Nama duraan farsoo dhugu ka sahaabaa ka Rabbi jijjiira dhageenye. Namni ni jijjiirama. Ilmaan teenya Rabbi nu haa jijjiiru. Yaa Rabbi, ilmaan waa hin sodaannu jira. Waan sodaannami jiran, waan ijoolleen dhihoo tana irraa nu sodaannu jira. Akka abbaatti, akka haadhaatti, akka ummata hawaasaatti, akka maanguddootti ijoollee teenya Rabbi nu haa jijjiiru. Haadha ilmaan 10 takkatu amrii tahee yaadattan. Ilmaan dhiiraa 10 dhiiftee biraa duute. Ijoolleen irra guddaan ganna 17, irra xiqqaani ganna 2 dhiiftee akiraa biraa tarte. Dhiiftee akiraa biraa tarte. Ilmaan san hangafa godhee ijoollee maraa Rabbi nu haa tiksu. Mucaan tokko ilmaan san keessa jeela jira. Mucaan tokko eega haati duutee as jeela jira. Tanaaf obboloowwan, hawaasni keenna Rabbi isinirraa haa jaalatu, mana ijoollee sanii godhe hawaasni New Brightonii kana. Takbiir jedhame, takbiir! Manatti godhe. Mana san guyyaa borii familyitti galchanii open house godhuufi koottaa ijoollee sanii laala. Adreessi obboleessi keenya ayyuu isinii qooda, insha Allahu laala. Mana isintu bitame, man waa takka itti galuu. Rabbi nu haa tiksuu fi takka dhaamsi guddoo walitti himnu san, insha Allah guyyaa borii dhaamsi waliin nu himnu san. Ta lammaffaa, biyya keessa waan jiru xiqqo du'aa'ii goon. Biyya keessa waan jiru du'aa'ii goon, insha Allah. In beeytan, masjida ni beeytan. Masjidni bakka Rabbi irra jaalatu masjid, bakki muslimni qalbiin isaa itti irra wal jaalattu masjid. Ka wal dhageeffan, ka keyriin asii galu, ka Qur'aana dhageeffan, ka itti jijjiirama nuuf hinu, ka Qur'aana kalaama Rabbi itti nu barsiifu, bakki ijoollee tajaajila nutti kenninu itti deebi'a homaa gadi dhaytu. Bakki tajaajila nutti kenninu bakka masjidaa. Masjida nu qabnu, ka hawaasni keenna qabu, kan bakka Rabbi jaalatu guddoo san, masjida gara 34tu baatii muraasa keessatti nurraa gubateen beeytan. Taaziyaa namaa taa'u jirra namni du'e. Silaa nu masjida islaamaa, masjida ummanni islaamaa Rabbitti gabbaru, ka galtee guddoon nu galte shuukanaa'uu qabna obbolowan. Mootummaa guddoo East Afrikaa keessaa dubbatu, maqaan isii dubbatamu mootummaa biyya teennaati. Waraana qabdi mootummaan biyya teennaa. Xayyaara tokkoffaa mootummaan biyya teennaa. Waraana ibiddaa qabdi. Waraana qilleensaa qabdi. Meeshaa qophoo ta'e ka if dandeetti addunyaarraa fudhattee qabdi obbolowan. Waan san mara osoo jirtu nutti callisan. Nutti callisan jaran. Sa'a dullacha jedhan. Ka lafa kufe dhiirti afurii lafaa kaasuu dadhabdu namni gadi qabu yoo keessa jiraate malee jette maanguddoon. Masjida gubuumi hin gubate, zamana durillee ni gubate masjid. Masjidni Madiinallee gubate sababaa namaatiin. Harka namaatiin beekaa osoo hin ta'in dogongoraan gubate. Ammoo masjidni gubatee mootummaan guddoon tun itti callisu, itti sirbu, haga itti lafa dhiitan, haga namni harka itti dha'u, haga namni irra sirbu, haga namni irratti waan fedhe caffaru. Mootummaan guddoon hagana geettu hin callifte jarana. Moo hin callifne mootummaan tun? Gurra mootummaa tana Rabbi haa kennu. Hin sodaatanii jedhan. Maali, subhaanallah, osoo dhugaan churchiin 34 gubatte biyya teenna keessatti gabayaa dhayidhee galuu hin dandeenye. Iskuula dhayidhee galuu hin dandeenye. Daldalannee deebi'uu hin dandeenye. Makiinan karaa taruu hin dandayu. Poolisaan siraa ganda gandaa fi magaalaa magaalaan marsama. Dhugaa moo dhugaa mi jedhan? Dhugaa. Homaan jiru, sochoon hin jirtu, har'a sochaa dhabne nu. Maa sochaan kun dhabame? Ummata guddaa, ummanni muslimaa ka Oromootu ummata guddaa. Ka biraa uumaa ummata achitti uumame dachiisanitti yoo laalle, dhibbarraa akka warri jedhutti, ummanni haasa'utti, dhibbarraa 75 biyyi teenna muslim. Akkana moo akkanaa mi jedhan? Maa qooda dhabne akkasitti zina bakka sanii? Maa manni amantii keennaa yoo gubatu shuukanii dhabaman? Maa iyyatti dhabamte? Maa waraanni baafamuu dhabe? Maa poolisni ergamuu dhabe? Maa namni sun toohii jala dhoolamuu dhabe? Baatii muraasa dura nama 68 ummanni muslimaa du'e ni beeytan. Homaa sochaan gara. Socha jira jedhan ansiyaa. Homaa jira, maa sodaatan isin? Ni sodaatanii jedhan. Nu gaafa dilbiisa nu hin sodaanne jedha. Wa dilbiisa dilbiisa hin beeytanii gaafasuu hawaasni hin sodaanne. Tanaaf inshaallah nu wanni ammallee himnu, manni ummata guddaa, ummata haqa qabu, bakki amantii marruu kabajamtu, masjidnillee kabajama, bakki biroollee kabajamtu, amantiin biroo maraayyuu ta samirraa buute, ta Yahudatiif Nasaaraa kabajamtu. Amantiin haganuma sadeenuma tana tun kabajamtu. Wal tuqaan jiru, waliin taa'aa jirra, waliin qubataa jirra, haqa waliin miizaanni. Namni tokko, Umar ilma Khattaab akki jedhe: yoo Madiinaa qubadhu, Ciraaqii keessaa fardi tokko gufan, karaan tolfamuu dhabee fardi gufan, farda bar jedhan, ani itti gaafatama jedhe. Ministeerri muummichaa itti nuu gaafatama rakkoo tana mara. Akkanaami jedhan, itti nuu gaafatama. Nu akka bulchaatti kabajaa qabnaa fi durataa ummata keennati abboo socho'aa nuun jiru jechuun jirra. Waan jirru san himuu qabna. Bakka teenna silaa dhaqee nuu laaluu qaba. Masjida afurii waraana baafatee nuu laaluu qaba. Xayyaaran barrisee bira nuu dhaabatuu qaba. Waan kana nurraa qabbaneessuu qaba. Gizee gizee achi gubbaa taa'aniimi. Yoo akki kun bakka biratti godhame, biyya tana waan bulchuun qabu. Nama wal dhagayetu siree waliin kora jedhan. Namni waliin dhagayini gara sireetuun deemu, wal lola. Tanaafiin himachuu jirra waan jennu. Inshaa Allahu warra tokko tokko ka asitti hawaasa waliin dha'u, Muslimaaf Kiristaana zamana dheeraa waliin lakkaawate waliin buusu, yoo tooftan akkasii murna wahii keessaa jiraate, warra akkasiin deemu san Rabbi nurraa haa dha'u. Mee aamin jedha. Ee, nama tokko ka Muslimaa fi Kiristaana waliin buusuu deemu, maqaa kanaan akka shoosharri biyya tana keessatti argamu ka fedhu yoo jiraate, kan hin beeku, nama akkasii san Rabbi nurraa haa dha'u. Murna akkasii san Rabbi nurraa haa dha'u. Murna akkasii san Rabbi nurraa haa deebisu. Duuba akka ilma namaatti komiin qabnu tana. Nama fi namni komata, durataa fi namni komata, komiin jira. Nuun iyyine, nuun birmanne, nuun lallabne gayaa miti. Wanni lallabame suni biyya teenya san Rabbi nagaa nu haa godhu. Yaa Rabbi, nagayatti nuu godhi. Yaa Rabbi, nagayatti nuu buusi. Nama biyya tana diiguuf deemu mara, awwalarraa haga akiratti Rabbi sharri isaa nurraa qabee Rabbi nurraa haa diigu. Rabbiin nagayaan biyya san insha Allah akka waan babbadduu biyya san irraa kaasanii yaadattan takkaa laman jennu. Ammallee waan babbadduu masjida diiga, ta churchii diidu, ta waan adda addaa diidu, Rabbi nurraa haa qabu. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Jabaadhaa. Borullee waan Haji Shaatoon jedhu san quba qabaadhaa, in irraanfatina. Rabbiin insha Allah isin irraanfatini waliin jenna insha Allah. Du'aa'ii wahii $200 jira. Muraada Haashee Misbaa kennani, muraada Rabbi haa galu.